Masarratti argaa jirtan ani qarshii 200 irraa baasa guyyaa sadaffaa kiyyaadharraa walii galatti qarshii 700 irraa baaseen jira amma wajjin qarshii 900 ta'e jechuudha appii kanarratti kana ani baasu kanaaf withdrawn jedhaani asirratti baasa. Akkuma baay'een keessan beektan appiin Zaappiiroo appii namoonni baay'een qarshii guddaa irraa hojjetanidha. Asirratti immoo akkuma argitan namni tokko qofti naannoo qarshii 54,000 appii irraa hojjetedha jechuudha. Appiin anarra isinii qabadee dhufes immoo Zaappiiroo wajjin wal fakkaataa kan ta'e taaskii wal fakkaataa kan qabuu fi baay'een keessan immoo yoo jalqabdanii hojjettan irraa fayyadamuu dandeessu jedhee kana yaadu reef immoo Appichi haaraadha. Gaafa guyyaa 15 hojii jalqabee harri guyyaa sadaffaa isaati jechuudha. Namoonni haga yoonaan jalqabeen jirtan appii kana jalqabdanii haala kamiin qarshii keessan akka baafatan akkasumas immoo taaskiiwwan isaallee akkaataa kamiin akka hojjetan isinitti argisiisaa jechuudha. Appii kanarraa ani guyyaa sadaffaa kiyyaadha isiniin jedheen jira. Guyyaa sadan kana keessatti immoo gaafa jalqabaa qarshii 200 deebi'ee immoo qarshii 500 akkasumas immoo har'allee qarshiin baasu jechuudha. Poointii naannoo kana qaba jechuudha. Naannoo qarshii 200 olii jechuudha. Kanaaf isinillee yoo jalqabdan appii kanarraa qarshii xiqqaas ta'u baasuu ni dandeessu. Baay'een keessan Zaappiiroo irraa qarshii baafattaniitu namoonni immoo Zaappiiroo illee jalqabiin jirtan viidiyoon kana jala jira waan ta'eef isa fayyadamuun jalqabuu dandeessu. Kanaaf har'a immoo appii Har'aa kana immoo yoo jalqabdan appichi Haaraadhaan namoota affeeruudhaan akkasumas illee taaskii waatsaappiidhaan hojjechuudhaan qarshii guddaa irraa hojjechuu dandeessu jechuudha. Tole amma kallattiidhumaan osoon viidiyoo isinitti hin dheeressin akkaataa kamiin akka appicha irratti hojii jalqabdan isinitti hima. Hojicha jalqabuudhaaf liinkii appicha argachuu qabdu jechuudha. Liinkii appichaa immoo telegiraamii kee irra isinii kaa'een jira. @Dani multimedia jettanii sarchi gochuu dandeessu yookaan immoo koomentii jalqabaa irratti piin isinii godheen jira. Telegiraam chaanaalii kee irra akkuma seentaniin immoo poostariin akkasii jira jechuudha. Suura akkasii isa gadi immoo liinkiin appichaa jira. Isa fayyadamuudhaan liinkicha tuqxanii appicha ni buufattu yookaan immoo hojicha ni jalqabdu jechuudha. Liinkicha erga argattanii liinkicha tuqxaniin booda akkaataa kamiin akkasiin jalqabdanii hojjettan immoo amma viidiyoo isinitti argisiisu. Liinkii appichaa akkuma tuqxaniin haala kanaan isinii bana. Kan isin tuqxanis immoo jala kanarraa isa kanaan ni tuqxu jechuudha. Akkuma isa tuqxaniin haala kanaan xiqqoon barbaada maqaan appii kana Melkam Edelidha jechuudha. Akkasitti isinii bana. Asirratti isaan kana ni guutu jechuudha. Jalqaba yuuzarneemidha. Yuuzarneemii barbaadan maqaa keessanis barreessuu dandeessu. Yuuzarneemii barbaadan ni guutu jechuudha. Yuuzarneemichi yoo dide tokkicha qabameera waan ta'eef irra deebitanii kan biraa jijjiiruu dandeessu. An amma yuuzarneemii kiyya guuteen jira jechuudha. Bakka kanarratti immoo paaswordii ni guutu. Paaswordii wal fakkaataa dijiitii 6 nulii asirraa aga 16 jechuudha. Ni guuttatu jechuudha. Kan hundumaa erga guuttaniin booda jala kanarraa saayin app isa jedhu kana tuqxanii saayin app ni gootu jechuudha. Sign up erga gootaniin booda haala kanaan isinii dhufaa jalqabarra jechuudha. Ammas deebitanii sign in isa jedhu kana tuqxu jechuudha. Amma immoo paaswordii keessan ofumaa barreessee isinii fida. Sign in kan jedhu tuqxanii continue jettuuni. Ammas deebi'ee sign in kan jedhu isin gaafata jechuudha. Ammas irra deebitanii sign in ni gootu sana booda haala kanaan isinii bana jechuudha. Akkuma isinii baneen asirratti ammas appicha buufachuu qabdu yookaan immoo bilbila keessan irratti install gochuu qabdu jechuudha. Amma liinkiidhaan bantaa waan ta'eef install isa jedhu kana tuqxanii jalqabaa yoo tole isin jedhe install isa jedhu kana tuqxanii bakka kanarraa download isa jedhu kana tuqxanii download ni gootu appicha. Yoo haala kanaan immoo isin dide jechuudha. Erga haala kanaan yoo isin dide amma kun amma fakkeenyaaf kun download naa ta'aa jira. Yoo haala kanaan isin dide immoo filannoo lammaffaa kallattii ittiin download gootan isinitti taa'imu. Open jettanii yaa'u normal access yoo isin bu'een open jettanii hojii keessanitti fufuudha jechuudha. Haala kanaan yoo isin dide immoo duubatti deebitu jechuudha. Bakka kanarraa liinkii kana koppii ni gootu jechuudha. Amma installidha yoo isin dide bakka kanarraa koppii isa jedhu jira. Mallattoon koppii jira. Isa kana jechuudha. Isanii tuqxu yeroo tokko erga isa tuqxaniin booda akkasitti isinii dhufa jechuudha. Sana booda Google yookaan Chrome irra bakka tokko irra deemuudhaan bakka search irratti jechuudha. Kan koppii gootan kana fidanii paste ni taasistu. Kunoo paste taasistaniit itti fufi jettuun jechuudha. Xiyyicha tuqxu sana booda haala kanaan download isinii ta'a jechuudha. Kallattii kanaan download gochuu dandeessu namoonni achirraan installidhaan isin dide jechuudha. Sana booda open jettuuni. Open erga jettaniin booda appichi ni bana jechuudha. Bakka kanarraa open jettanii deebitanii install gootu jechuudha. Deebitanii tuqxanii asirratti permishiniiwwan tokko tokko isin gaafachuu danda'a. Chrome irratti yoo ta'e permishiniiwwan sana kennuudhaan namoonni kan dura appiiwwan akkasii buustanii beekne jechuudha. Sana booda open jettuuni. Open akka ergataniin akkasumatti Melkamidha. Melkam Edelidha jechuudha appichi. Sana booda akkasitti isinii bana. Asirratti amma appicha irra seenira jechuudha. Username duraan ittiin bantanii fi paaswordiin asitti isin barbaachisaa jechuudha. Kanaaf username keessan ni galchitu, paaswordii keessan ni galchitu bakka kanarratti bakka lamaan irratti jechuudha. Sana booda sign in jettuuni jechuudha. Ammallee irra deebiidhaan sign in jettuuni.
Sana booda asirratti next jechuudhaan WhatsApp irratti akkasiin hojjettan isin gaafata taaskii WhatsApp normaalii hojjechuu baattan illee rakkoon qabu jechuudha akkasumatti darbuu dandeessu. Deebitanii booddee hojjechuu waan dandeessaniif jechuudha. Sana booda asirratti poointii 5,000 isinii kenna jechuudha jalqaba akkuma bantanii. Amma maal gootu isinii bakka kanarratti jechuudha. Erganni haala kanaan poointii kana isinii kenne hojiiwwan lama qabdu taaskii WhatsApp hojjechuu fi taaskii lama qabdu jechuudha. WhatsApp fi namaaf share gochuudha. Kanaaf amma kallattiidhumaan kan WhatsApp hojjenna jechuudha. Ittaan immoo namoota share akkamitti akka gootanan immoo isinitti argisiisa jechuudha. Kanaaf amma link WhatsApp isa jedhu kana tuqxanii jalqabaa isa kana ni hojjetu jechuudha. WhatsApp keessaniin poointii walitti qabachuudha jechuudha. Sana booda asirratti lakkoofsa WhatsApp keessanii ni galchitu. Plus jedhee bakka dhufu kanarratti lakkoofsa WhatsApp keessanii ni galchitu. Erga galchitanii xumurtaniin booda immoo bakka kanarratti jechuudha start task isa jedhu kana tuqxu jechuudha. WhatsAppiin kun banaa ta'uu qaba jechuudha bilbila keessan irratti lakkoofsitti galchitan kun jechuudha. Sana booda linkii waltaa isaa jechuudha notifiikeeshiniin gubbaarraa WhatsApp irraa isinii dhufa. Kun notifiikeeshiniin akkasii yoo isinii dhufu sana booda maal gootu notifiikeeshinicha tuqxanii jechuudha iskiriinii gadi buttanii tuqxanii connect gootu jechuudha. WhatsApp connect kan jedhu isinii dhufa. Bakka kanarratti kun WhatsApp irrattis connect kan jedhu dhufa. Sana booda koodii akka galchitan isin gaafata jechuudha. Password isin gaafachuu danda'a gidduutti. Sana booda koodii achirratti isinii dhufe jechuudha. Appichi irratti koodii isinii dhufe. Koodii appichi isinitti argisiisu jechuudha. Melkam Edeliin jechuudha. Asirratti fidanii koodii sana ni galchitu. Koodii sana erga galchitaniin booda bakka kanarratti connect wal godhaa device isa jechuudha. Kun asirratti akkuma argaa jirtan poointii walitti naa qabaa jira jechuudha. Amma fakkeenyaaf naannoo 5,100 naa kenneera jechuudha. Taaskii tokko qofa jechuudha. Naannoo 5,100 naa kennee jira. Kanaaf amma haala kanaan poointiin kiyyaa meeqa qaqqabeera jechuudha. 10,100 jechuudha. Biyaansi naannoo poointii 900 argannaan withdraw gochuu danda'a jechuudha qarshii 100. Kanaaf haala kanaan hojjechuu dandeessuun isiniin jedha. Poointii haala kanaan walitti qabachuu dandeessu. Lammaffaa immoo namaaf share gochuudha. Isaafis immoo bakka kanarra tuquudhaan jechuudha. Linkii mataa keessanii qabdu linkii sana namootaaf ergitanii kun bakka kanarraa koppii gootanii nama ergitanii namoonni sun gaafa isaan bananii gaafa isaan withdraw godhanii fi gaafa isaan hojjetan koomishinii argatu gaafa isaan withdraw godhan immoo qarshii 50 yookaan poointii 5,000 isinii kenna jechuudha nama tokko. Kanaaf koppii gootanii nama sana argitu referral koodii immoo kan keessan akka guutuu qabdu itti himtu jechuudha. Kallattii linkii keessan tuqnaan normaalii rakkoon qabuni. Sana booda piroofaayilii keessan irra galtanii poointii keessan withdraw gochuudhaaf piroofaayilii isa jedhu kana tuqxanii poointii keessan isinitti argisiisa asirratti withdraw isa jedhu kanarra galtu jechuudha. Erga asirra galtaniin booda asirratti maal gootu jechuudha jalqaba add gochuu qabdu jechuudha kan ittiin baafattanii teelebirriidhaan baasuu dandeessu asirratti laayin bakka jedhu irratti Itoophiyaa jettanii guutu biyya Itoophiyaa jechuudha. Sana booda confirm jettuuni baanka bakka jedhu kanarratti immoo lakkoofsa baankii teelebirrii keessanii ni galchitu. Telekom jettuun baankii irratti jechuudha telekomiidha. Kaardi nambara bakka jedhu irratti immoo lakkoofsa bilbilaa keessan yookaan immoo teelebirrii keessanii ni galchitu jechuudha 09 jettanii. Sana booda maqaa akkaawuntii keessanii ni galchitu. Erga isa kana galchitanii xumurtaniin booda save jettuuni jechuudha. Save akkuma jettanii asirratti maqaa keessan fidee asirratti immoo lakkoofsa keessan dhuma isaa isinitti argisiisa jechuudha. Amma maal gootaniitu jechuudha bind gootaniitu jechuudha. Amma withdraw gochuudhaaf namni tokko 10,000 qabuu qaba. Inni xiqqaan 10,000 yookaan immoo qarshii 100 jechuudha. Inni guddaan immoo miiliyoona tokko qarshii 10,000 jechuudha. Yeroo tokkotti withdraw gochuu namni tokko kan danda'u. Piroosesiin isaa immoo kan inni turu guyyaa tokko hanga 3dha. Normaalii guyyaa tokko miti sa'aatii 2 sa'aatii tokko caalayyuu hin turu jechuudha kan inni withdraw ta'u. Sana booda andi taaks reetiin immoo parsantii 10 jechuudha. Kanaaf biyaansi namni tokko withdraw gochuuf 11,000 qaqqabuu qaba jechuudha. Kanaaf amma ani akkaawuntii kan biraatiin withdraw gochaan isinitti argisiisa maaliif kanarraa withdraw gochuu hin danda'u waan ta'eef jechuudha. Kanaaf akkuma asirratti argaa jirtan amma akkaawuntii kanarraa qarshii poointii naannoo 30 yookaan immoo qarshiitti naannoo qarshii 300 jechuudha kanan qabu. Kanaaf amma maalan godha jechuudha bakka kanarraa piroofaayilii kiyya irra galuudhaan withdraw nan godha jechuudha. Erga sirra dhufee booda immoo bakka kanarraa withdraw kan jedhu ammallee nan tuqa. Sana booda asirratti lakkoofsi kiyya durumaaniyyuu baay'ee ta'ee jira waan ta'eef ammaantii nan barreessa jechuudha. Amman baasuu barbaadu akkuma asirratti argitan ani meeqan baasuu danda'a jechuudha. Amma qarshii 200 kanaan ani baasuu danda'u kanaaf 20 jedheen barreessa maaliif fi na gaafata waan ta'eef naaf hin guutu waan ta'eef jechuudha. 30 qofan qaba. Biyaansi 33 ta'uu qaba jechuudha. Ani amma qarshii 300 sana baasuuf kanaaf amma qarshii 200 qofan irraa baasa. Akkuma asirratti argaa jirtan ani qarshii 200 irraa baasa. Guyyaa sadaffaa kiyyaadharraa walii galatti qarshii 700 irraa baaseen jira amma wajjin qarshii 900 ta'ee jechuudha. Appii kanarratti kanan ani baasu. Kanaaf withdraw jedhaani asirratti paaswordii na gaafata. Paaswordii kun itti galcha. Paaswordii ergan galcheen booda confirm jedhaan jechuudha.
kunoo irratti jira asirratti amma poointii 8,000 wayii qofannaa fi withdraw story ramma galee yoon isinitti argisiisu jechuudha. Bakka kanarra yoon galee isinitti argisiisu agayyonaatti kana nani baase kunoo asirratti 10,000 jechuun asirratti 10,000 baaseen jira. Gaafuma jalqabaan baasee gaafuma deebiin ammas immoo 10,000 yookaan immoo qarshii 100 nan baasee ammas immoo kaleessa immoo guyyaa 16 guyyaa lamatti jechuudha qarshii 100 jechuudha. Isaan kun guyyaa 16ttidha. Kun immoo gaafuma appichi jalqabee gaafa 15tti jechuudha. Bakka kanarratti immoo pending guyyaa 17dha irraa kanaaf guyyaa 3 keessatti meeqa baase jechuudha. Appii kanarraa birrii 900 irraa hojjedhe irraa baase jechuudha. Kanaaf isinillee qarshii 1,000 jechuudha waliigalatti kanan hojjedhe normaali inni kun isaan manii guutaa waan ta'eef taaskii yeroon hojjedhama WhatsAppiin hojjennee yuutirraa yeroon hojjedhe ni guutaa waan ta'eef kanaaf isinis WhatsAppii 2-3 fayyadamtanii hojjettanii irraa qarshii guddaa hojjechuu dandeessu. Appii kanarraa namoota affeeruudhaan immoo namoonni sun yeroo isaan withdraw godhan poointii 5,500 isinii kenna waan ta'eef dafaatii namoota affeeraa irratti hojjedhaa birrii guddaatu irra jira jechuudha. Appii kanarraa anamma yoonaatti kanan hojjechaa jiru kan taaskiiti malee baay'inaan namoonni nan affeereyyuu withdraw namoota godhanii miti'anii taaskiidhuma qofaan kanan hojjechaa jirudha jechuudha. Kanaaf isinillee namoota affeertanii namoonni sun irraa taaskii akkasumas immoo withdraw isaan godhan immoo poointii irraa argachaa hojjechuu dandeessu jechuudha. Viidiyoon keenya irraa kana fakkaata. Yeroo itti aanutti immoo hojii kan biraatiin walitti deebinaa. Telegram chaanaalii keenya join namoonni hin godhin join gochuudhaan hojiiwwan onlaayinii baay'eetu achirra jiru jechuudha. Isaan jalqabuu dandeessu. Kanaaf immoo chaanaalii kana subscribe godhaa. Viidiyoo kana immoo agasitti yoo ilaaltan like osoo hin godhin hin bahinaa. Galatooma.